أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم واللاتي إسي جتشودا يأتين الفاحشة همتوران دفت. فاحشان كن إسي زنا غوتي جتشودا من نسائكم دلاتي سنرا إسي زنا دليت إسي زنا دليت yooni fi kan gartee sagaggaalummaa dalaydu taate dubartoota keessanirraa fastashhiduu calayhinna isirratti ragaa godhaadhaa jedhe. Fastashhiduu calayhinna isii tanarratti ragaa godhaadhaa jedhe. Arbacatan minkum nam afur isinirraa nam afur irra ragaa godhaadhaa jedhuma. Nam afur irra ragaa godhaadhaa jedhe isii zinaa dalayti. Nama afur yoonii fi harke malee namni lama nam takkaa'u nam sadi aboluu sanii isii zinaa dalaydu agarree yoo jedhe ijuma saniin dhuguma saniinuu agaranii yoo kan ragaadhaaf dhiyaatan ta'an 80 garafamanii shari'aa islaamaa keessatti achirraa ari'aman. Ragaan zinaadhaa dubbiin zinaa tun dubbii jajjabduudha duba. Dubbiin sagaggaalummaa dalaguu dubbii jajjabduu namni afran arkuu qaba. Namni afran ammaas bicummi caynihim intaluma takka isumaa qullaa gartee akkana hojii ciisuu odoo hin ta'in dhuguma saniin isaa zinaa godhu arkuudha qabaa jechuudha. Dhiira sanuu kan dubartiin ta'in. Yoo dhalaa ta'e 8 itti ta'a beeka. Akkasi ragaa akkasi quba qabaadhu. Akkasitti arkuu qaba. Yoonii fi isii takka dhufte jechuudha. Yaatiin alfaaxishata dhufte jechuun zinaa dalayde jechuudha. Min nisaa'ikum dhalaa ta'e sanirraa fastashhiduu calayhinna isii tanarra ragaa godha. Arbacatan minkum nam afur isii warra islaamaarra. Fa'in shahiduu yoonii fi ragaa bahanii jedhuba. Takka isin aqarrattee awwaan gartee badii balleeyse zinaa dalage yoo jechuu amante. Takkaa'oo warri kun yoonii fi irra ragaa bahan fa'amsikuuhunna fil buyuut mana keessa qabaataadhaan ije mana keessatti qabaadhaa je jara kana. Intalti AB ganda fidde manuma keessa qabaadhaa je. Hattaa yatawaffaahunna almawtu hanga duuti isin dhuftutti hanga rabbiin ajjeesutti umrii isii gartee duututti manuma keessatti hidhamtee manuma keessa haa taatu teessuu jedhuba. Awwala islaamaati kun aayanni shaaramee jira. Aw yajcala Allahu lahunna sabiila takkaa'uu hanga isii tanaaf rabbiin karaa tokko godhutti duba gartee karaa tokko godhu jechuun maal jechuun hukmii tana shaaree hukmii biraa takka rabbiin godhu duba gartee isii manuma keessatti hidhaadhaa je hanga duututti umrii gartee umrii manuma keessa haa teessu. Dachiin balleessite akkasitti gargaar rabbi alayhi salaatu wassalaam waxyiin itti buute duba. Waygaa wayite dubbii tana booda duba waxyiin itti buute rabbiin irra buusee jechuudha. Wayita waxyiin irra buute booda khuduu cannii قد جعل الله لهن سبيلا أبونا الرافرد ربو ربنا الرافرد أو يجعل الله لهن سبيلا هنگ ربين قلوت خراء يرتقو ربين نسي قلوت يجوسا ربين خراء وليجا أبو خوتنا الرافرد أجي قال رب عليه الصلاة والسلام. الثيب بالثيب انت الهيرمت تكاو قربان فولي gartee بالثيب yoo ka gartee ka gurbaan fuudhee intaltee heerumte والبكر بالبكر kan intaltii garteen heerumin takkaa gurbaan hin fuudhin keessuma jira yoonii fi gartee zinaa dalagan kun kanaaf ni qixaaxamaa ni qabamaa jira. الثيب جلد 100 ورجم بالحجارة intala gartee heerumte dhibba uleedhaan garafamteeti. Dhagaadhaan garafamtii je, dhagaadhaan cafaqamtee ajjeefamtii je. Dhagaadhaan cafaqanii ajjeefaman Islaama keessatti, hukumi Islaamaa keessatti. Wal bikru, dubri ammoo intalti gartee dubraa takka, jaldu mi'atin, 100 garafamtee, thumma nufiya sanatan, amata gartee tokko dhabamsiisanii jeesiisan, duba biyya san irraa karaa biraa kuchiisan. Akkanaa ergaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam karaa godhee jiraa. Albikru bilbikri jaldu mi'atin wa taghriibu aamin. Dubri dubraaf, gurbaan hin fuudhin, intalti gartee hin heerumin 100 garafamanii amma tokko fageeysan jechuu biyyarra. Intalti jaldu mi'atin warraju, 100 garafanii eegas booda dhagaadhaan cafaqamti. Akkanaa jechuu, akkanatti kun shahare jechuu. Eegana booda sayyibaan jaldu mi'atiin tunillee irraa fuudhamte. Duba eegana booda hin garafamtu, cafaqamteetuma dhagaan ajjeefamti jechuu. Duba cafaqamteeti dhagaan ajjeefamti jechuu. Dhagumaan agartee uleedhaan hin tuman jechuu. Uleedhaan hin tuman. Ammoo gurbaa dardara, intala dubraa tan heerumin uggus hin jenne, ta heerumtee baate jaarsa wajjin jirre sun heerumte sayyibaadhaan jedhanii beeku. Gurbaa guyyaa tokkoo fi lamaafillee maan ta'an, nikaa godhatee fillee maan ta'an, fitti intala takka wajji gartee waan nuti jee awwaan guyyuma tokko waa arke malee waa takkaan agarree kaja'u, intaluma takka ta guyyaa tokko waan abadan, namni sun sayyibuma jechuudha. Dhukkee irraa kaasan sanillee akkana quba qabaadhu. Ammoo warra gartee maal, albikru albikraan yujallitaan wayanfiyaan, ergaa Rabbi alayhi salatu wasalaam riyaa biraat intalan heerumin, gurbaan fuudhin garafamaniiti ari'aman je biyyarraa, biyya gartee hamtuutti dalagan san. Akkanatti shari'aan Islaama dhaloota eegde jechuudha. Dhaloonni yoo akkanatti hin eegamne fasaadamee ilmoo diqaalaa taatee guddattee jechuudha. Ilmoo halaaliin alatti dhalatte hawaasa tokko laa qabaa beeka. والثيبان يجلدان ويرجمان والشيخان يرجمان جندب غرتي مال جي. حديث غلط، حديث غريبة غريبة، حديث عجائبات. Intalti heerumte, gurbaan heerume ni garafamanii, garafamanii ammallee dhagaan cafaqamanii ajjeefaman. Manguddoon ammoo keessaa manguddoon gurguddoon tun jechuudha, kan gartee bakka shawaa bira dabartee akkasuma hojii zinaa dalai dhagumaan cafaqamanii jira. Ammoo sayyibni hundinuu kun gartee inni gariiba. Sayyiba jennaan numa cafaqa dhagamaa fuunaan. Dardaraa fi dubra jennaan kani gartee yoo hin fuudhin jechuun, yoo dullachallee ta'e, yoo hin fuudhin, yoo dullachallee maan taane, takkaa dullatti illee maan taane, isinillee yoo hin fuudhin jechuudha, takkaan heerumin maal ta'an, 100 garafamanii jechuudha. Sun akkasitti akkas hukmi akkasitti jechuudha. Eegas booda akkas shaaramtee jechuudha. Walladhaani, isaanowwan jedhuba, yaatiyaanihaa minkum, dhufan jechuudha, isinirraa dhufan. Maaliin? Zinaa dalaguudhaan, zinaadhaan dhufan. Minkum, isinirraa, ishii zinaa dalaydee dhufte, isa zinaa dalagee dhufe si galee, fa'aazuuhuma, isaan azaa godhaa jedhe. Azaa godhuun maalii jennaan, eeybeessu. Ammoo intala waa maqaa nu balleessite, yaa gurbaa waa maqaa nu balleessite jaati, asuma afaan kanaan cinqaadhaa jee. Duba namni maqaaf du'aa bara, maqaaf du'aa jedhanii bar namni kun azaa godhaadhaa azaa. فإن تابا، yoo toobatanii، وأصلحا، tolchan toobaa isaanii san, isii hamtuu dalaytu, isa gartee hamtuu dalagu kana maaliin azaa goonaa jennaan, بالشتم jedhan والتعيير, eeybeeysuu fi arrabsuudhaan. Yoo fi dandame kophee faalleen illee ummata kana gaaf tokko tokko garaa galuudhaan waan akkanaa kana gartee azaa godhanii beeku. Yoo ni fi toobatanii toobaa isaan tana tolfatan, فأعرضوا عنهما، isaanirraa gara galaadhaa jedhe. Eega takka nama kaafatte nama jala galuu beeku. Takka nama kaafannaan namni gaa gowwaan takka si kaafatee si jalaan hafuu beeka. Haaqila ta'e tiisi. فأعرضوا عنهما، isaanirraa gara galaadhaa aje. إن الله كان توابا رحيما، ربين كان توبا نما قبلو ta'e, رحمة لنما قلو ta'e jee duba. Duba akkana jee duba. Duba kunillee shaaramee jira, akkasuma shaaramee jira. Shaaramee jira jechuudha. Maaliif nama eeybeeysu maaliif ogguunii fi gabrittiin keessa takka yooniif kazinaa dalayde taate garafa haddii garafa hin xixinaadhaa jedhu, akkana intala maarre jettanii arrabsaa ooluu dhiisaadhaa jedhu. Awwal islaama akkana turte, eegara booda rajmuma goota malee, taanis garafteetuma irraa usta malee, waan gartee guyyaa hundarra nama dhaabbattee nama arrabsituuf numa jedhe duba. Tan akkasi qoo qabaadhu. Dhumatte jechuudha duba dubbiin akkana. Aya. Inna Allaha kaana tawwaaban rahiima, rabbii akkaan tawbaa namaa qeebalu ka tola namaa oolu ta'ee jedhe. Innama tawbatu, innamaa yaqbalu Allahu tawbata. Namni rabbiin tawbaa irraa qeebalu jedhe. Namni rabbiin tawbaa irraa qeebalu, dhaggeeffadhu. Ala alladhiina yacmaluuna as-su'a. Warra gartee dalagaa hamtuu dalaguuf rabbiin tawbaa ni qeebalaa jedhe, warra dalagaa hamtuu dalageef jechuudha. Bijahaalatiin, wallaala warra dalagaa hamtuu dalage. Takkaa dalaguuf ni qeebalaa jedhe tawbaa. Ni qeebalaaf warra beek wallaalaan dalage. Eegasii thumma yatuubuuna an qariibin, min qariibin, eegasii warra tawbate ya dhiyootti. Hamtuu dalagan dhiyootti warra tawbatu. Rabbiin ni qeebalaaf, ammas wallaalaan dalagan. Maali jennaan, fakullu caasin lillahi mukhtiyan, namni gartee rabbi dilaa hundaa'u dilaa gartee dogoggora. Hundinuu beekaan dalagee bara. Hay baroonni faan oduma qara'u nama tokko tokko gartee sheeka fa'aa ooni fi xiqqoo gartee maqummaa karaa darasaa kana achi godha qabe, aboo magaalaan isaanii oowwitii miti beeyta, akkana fininti. Boo kana fa'aa maal sheeka, hay kitaaba rabbii baadhate kunoo waan akkanaa dalage, namni kun zal godha duba. Kullu عاص لله مخطئا أو متعمدا فهو جاهل. Namni gartee rabbi dilaa hundinuu ayyan man kaana jaahila duba. Jaahila takkaa'u dogongoraadha jedhaniin. Nama kana rabbiin ni qeebalaaf jedhe, thumma yatuubuuna min qariibin, eegana kan dhiyoodhatti deebi'e. فأولئك يتوب الله عليهم، ربي سبحانه وتعالى إسان كان توبا ساني إسان الراقبلا أجي ربي سبحانه وتعالى. ربي توبا الراقبلا، فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. ربي تيجي بيخا وهند بكيسي ملتو خايو تيجي راجي ربي سبحانه وتعالى. Maali jechuun an qariibin dhiyootti jechuun odon duune jechuudha. إن الله يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. قال ربي عليه الصلاة والسلام توبات كوخي سني ربي إنك بلا وان لبون سا خوكين جهني نجان. قال ربي عليه الصلاة والسلام ما لينان، إرقى ربي عليه الصلاة والسلام إساجون دقيجي ما من عبد يؤمن يتوب قبل الموت بشهر إلا قبل الله منه. نمتوك nama muminaa yoo fi odoon du'in dura gartee ka tawbatu taate rabbi irraa qeebala. Hanga feete odoo sa'aa takka odoo ni fi odoo lubbuun kokkeen ga'een irraa qeebala rabbi subhaanahu wa ta'ala. Rabbi warra rabbi beeyse rabbi nu haa taatu, nu haa taasisu. Tawbaan dubbiin tawbaatun jabduudha du'a ikhwaani. Waan balleeysina ta beeynu, tan hin beeyne, ta wallaalaan dalayne, ta beekaa dalayne, tan mullifnee dalayne, ta dhoysnee dalayne, hundaa'u rabbi nu haa araaramu duba. Maal jedhan ergaan rabbi alayhi salaatu wassalaam? Qaala ibliisu, ibliis maal jee jedhan? وعزتك لا أزال أغويهم ما دمت أراوحهم في أجسادهم. والله جين قلت ربي انتشتي إسان جلسوا رانديم هنقال له روحي ساني خيسة الديمو جين ربي اللين جمال وعزتي وجلالي لا أزال أغفر لهم ما استغفروني. الله أكبر، الله أكبر. والله إساني أرى من دن قلتين ديسو جي ربي guddina kiyyaan kakadhe, jabina kiyyaan kakadhe, oltayna kiyyaan kakadhe, hanga isaan araaramu narra barbaadan je rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yaa amata Allah, yaa abdallah, yaa gabricha rabbi, yaa gabritti rabbi, tawbaa gama rabbii keetii amma deemu. Maalin balleessan jiin gaaf tokko takka kophaa taa'ee tawbadhu, afadhu, waddaadhu. Yaa Rabbi na araram diniin beeku taniin hin beekne jii kadhadhu. Ija kanaan waa meeqa balleeysaa oollaa beeka. Amma faa zamanni zaman ajaa'ibaati, zaman intarneeta mana teessee kadiloo. Inna obbo Rabbi nu haa sattaruutu ikhwaan ilma. وليست التوبة للذين يعملون السيئات، توبان هنكي مفتي توبان انتاني جي dhaggeeffadhu yaa abbo. Toobaan hin taaneefi jedhuba hin qeebalamtuufi jedhe. للذين يعملون السيئات، warra gartee dalaga hamtu hojjetuuf dalagaa Rabbiin toobaa hin qeebaluu jedhe. Warra hamtu hojjetuuf. حتى إذا حضر أحدهم الموت، amma hoggaanii fi dhufe tokko isaaniitti duuti hoggaatti dhufte jechuu tokko isaaniitti maal jedha? Amma dammaqa yaa boo. قال إني تبت الآن، yaa boo ammaan toobadhaa jechee duba. Gaafa du'aa kee toobaa yaadata. Wallahi warra kanaan qeebalu jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Toobaan hin qeebalamtuuf, toobaan hin jirtuufi je warra kana. إني تبت الآن، ammaan gama kee toobaa deebi yaa Rabbi warra jedhu. ولا الذين يموتون، warra ammallee du'uuf Rabbi سبحانه وتعالى hin araaramuuf irra dabruuf. وهم كفار، isaanii kaafira aja Rabbi سبحانه وتعالى. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما والعياذ بالله. رب رخنا ربي سنتاسين دبا. إخواني، رب رخنا ربي نقول دبا. ورخنا مال أعتدنا لهم، إسانيف قبيسين، عذابا أليما، ibidda gartee akkaan nama laaleysu isaaniif qopheeysinee jirra jedhe Rabbi سبحانه وتعالى. Abadan duba kanaa jee duba. Toobaan waan aduun dhihaan ol hin seenini, dhiyaatanaan gartee ol hin bahini nu eegama. Toobaan Rabbi سبحانه وتعالى siif araaramurraa gartee qofa hulaan toobaa bana. Rabbiin gartee hulaan toobaa banee dhiise halkanis, akka gartee namni halkan dilaan guyyaa gartee toobatu guyyaa banee dhiise, gartee namni halkan dilaa akka gartee guyyaa toobatu, namni guyyaa dilaa akka halkan toobatu akkan dhiise. Maali guyyaanii fi mallattoon qiyaama aduun ol ba'uun waan gartee toobaan muruurraa. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل. Har'a salaataa ooltus bar sujuudaa ooltus gaafa san sin fayyadu. Yoomma boru aduun achiin ol baate, addunyaan tun bakka takkaa walii galtee yoo ka islaama taate irraan qabalu Rabbiin. لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Ka guyyaa irraayis jallaadha, ka dureenuu jallaadha, guyyaa keessa ni qajeeloo ka jiru taate sanis irraan qabalu Rabbi سبحانه وتعالى. Nuti gaa hidhannoo teenya warra guuttatee taa'u Rabbi nu haa taasu, hanga nu waan nu qaba hidhannoo teenya guuttannee toobaa Rabbii keenyaa wajji walitti tolle garaa qulqulliidhaan Rabbii keenyaa wajji taa'utu nurraa barbaachisaa jechuudha. Kana jechuudha. Rabbiin سبحانه وتعالى Rabbi nu haa araaramu. Warra kana ibidda azaabaa laaleysa isaanii qopheessineefi. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbi nu qomse. يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbi dhugoomse، لا يحل لكم، isiniif halaal hin ta'u je. Isiniif halaal hin ta'u jechuun isiniif hin ga'uu jechuu jira. Haraama isin irratti. أن ترثوا النساء كرها، dubartii tana dhaaluun dirqiidhaan. Duba gartee dubartii tana dirqiin dhaaluun numan ta'uu jee duba. Zamana jaahiliyyaa keeysa intala takka yooni fi jaarsi jalaa du'e. Duba gartee aanaa gartee gurbaa sanii obboleessa isaa faa, ilma adeeraa faa, nama isaa wajji walin dhiyaatuutu intala tana fuudhutti itti haqa duba. Isa saniif fuudha. Yoo fedhe ni fuusisaa, ni heerumsiisaas, yoo fedhe isumaa kannaas. Yoo fedhan ni fuudhan, yoo fedhan nama fedhaniif kannaan. Yoo fedhan numaa fuudhan, isii tan akkasuma lakkisanii jechuudha. Duba Rabbiin akkasitti aayata gabbuusee laal, aayata Rabbiin akka nuuf furmaata godhe. Oromoo keessas waan kanaatu numa jirtii beeka. Amma intala takka yoo ni fiqaatee dumaashii jalla dumaashii tana beeyta. Dumaashii jedhanii, yaa miskiina dumaashii jee, dumaashii tana yoo ni fiqaayee gartee obboleessi kee tokko irraa du'e. Anaa dhaaluu qabaa jee jechuudha. Nam tokko illee ittiin dhiisu. Kafeete waan jaalanne isiin tokko. Hin ta'u jechuudha. Duba isaatu akkas godha. Tana Rabbiin haraam godhe jechuudha. Yaa warra Rabbi dhugoomse, halaal isiniif hin ta'u an tarisu nisaa, dhalaa takka dhaaluun, dhalaa jaarsi irraa du'e dhaaluun halaal isin hin ta'u karhan, dirqiidha. Miraasa obboleessa kiyyaati anaa dhaaluu qabaa jettanii dhaaluun man dandeessinee hin dandeessanii jedhuba. Abadan hin ta'u je. Walaa tacduluuhunna, isii tun akkan hukmii takka achi qabadhu, hukmii takka sun. Walaa tacduluuhunna, dhalaa hiikuudhaaf deemtan hin dirqinaadhaa jedhuba ammas. Hin dirqina dhiibbaa irra gootanii. Maaliif dhalaa takka gartee hiikarra jirtan dirqitanii gartee itti dheereessitanii rajaatu faa jettanii itti ustanii kan hin hiikne, hiikaa kana faa itti dhiiftan jechuudha. Akkamma nama meeqa akkana godhaa jira jechuudha dubartii. Nam meeqa bar kana nu goote, akkana nu goote, akkamittiin hiika, hoo feetan ni kaasaniin haa heerumtu malee hedduu jira jechuudha. Dhibba meeqa tamtu jira namni kun. Hedduu Oromoo kana keessa keessaafuu warra gartee biyyarraa nama baasee biyya alaa tana nama faa fide faa akkanatti itti lafee fidee asitti akkana na goote, tanaan hiikaa yoo feetan akkuma saniin haa heerumtu jee qaxirraa godhee ta'a jechuudha. Jala muree ta'a bara. Ta fitinaa, dubbi fitinaa jira bara biyya tanaas. Yaa subhaanallah. Yaa subhaanallah. Duba takkanaa tana isaan kanan dirqinaadhaa jee duba litadhabu bibacdi ma ataytumuhunna, akka gartee fudhattaniif garii waan isaaniif kennitanii, akka gartee litadhabu jechuun akka fudhattanii deemtaniif jechuun akka isaan isinii deebisaniif garii waan isaaniif kennitanii maharii. Haboo akkuma feetee godhi, maharii tanaa si lakkise. Yaaboo waan ati nabbaaftee gartee hoo akka jettuuf jecha. Eebantanaa bara. Awwa akkas hin godhinaadha ajee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Illa an ya'tiina bifaahishatin mubayyina, yoo isaan hamtuu ifa baatu taatiin faa deeman malee. Jaartii qabda. Jaartiin tee tana. Jaartii namu bakka namuu barcaa bira goruu jiraame bara. Jaartii warra waa aarsu kana fa'a. Bar beeshuma nama hundaati. Namni hundi dhaqeetuma gartee biratti afaan kaaya. Si galaamma. Aboo taa intal hin teeysu. Way aarsitii nukuleela kana dhoyiti. Nukuleela bakka bu'e hin beeyne garruma gooti gaa kana. Kana aarsiti. Dhiira kanaa wajjiinis fireendii kiyya jetti bara. Dhiyoo takka takkaa wajjii gartee nama wajji wal waan jenneeti walitti araarsuudha waan jennee. Fireendii kiyya na bira dhufe, jaallichi kana dida. Fireendii kiyya jette ta'uu ishee. Fireendii saayiba kiyya jechuudha. Saayiba godhatti jechuudha. Gurbaa biraa jechuudha. Ee, waan akkanaa tanaa jira jechuudha. Obbo intal fireendii maal godhattaa nusati hin jeenasi. Qabi afaan walitti. Fireendii jaarsakee fireendii godhachuu qabda malee ati waan fireendii jettu gurbaan sammee achitti haa dhiyaatu hin jeena raboota. Akkasiin jeen jechuudha. Maaliif saayiba kiyya maarree maal waa qaba gartee inni kun kana faanaaf hinaafa jetti. Hinaafuu qaba gaallichi. Yoo waan akkasii dalayde humaa dirqaatiif kuusan maarii yoo feete isinii kennitee haa deemtu kuusun. Isiitu zaalima sun duba. Tasi gubbaan gartee fireendii barbaaddu. Tan odoo ati ayyama kee ayyaman gooneef bakka biraa mimmigaartee mimmiidhaayisitee ha takkaa jaarsaafuu miidhaayitee beeyne takkaa jaarsaa. Amma gaatan amma dhalaate dubroota keenya ka Oromoo kana keessa hedduu kanaatu argamaa jira. Jaarsaaf hin bareedan, guyyaa aruuzaa jira jaan waan kanaaf bareeffatti, isii tanaa karatti bira dhufe meeqaantamii bira kutee harkee duba. Bira kuttaatuun beeytu. Hani jaarsaan bareeffanne dhukkee ofirraa kaaftee gosa biraa taatee waa faranjiis hin fakkaattu, gosuma biraa takka taatee jechuudha, kaalara biraa tokko seentee meediin maarree taateen beeku qaan jijjiiramtee deemti jechuudha. Yoo akkas ka taatu taate jaarsiinuu bira kutaa beeku, jaarsiinuu hin beeku, jaarsi wallaahi isin jedhe, wallaahi laazim, jaarsi meeqaantamii biraa kutee jedhe natti himanii bara. Yaa sheekha, bashaqaa agarree jechuun fitinaa bara aana oonu nu qaraasisuu jirti iyya dubartii zabanaa kana hono immimmiidhaa hidee jaartuma tiyyaa wallaalee jiru warra maarree jettee ogguma isiin seeyxeen ilkee isiitiin beekee jee dhaalle jee. Yoo akkana gootu ka gootu taate, intalti kana intalti gowwaa akkana atoo taate, faahishaadha. Amma kun jaarsaan bareeddu ala bareeddi. Mana keessa quduraa rabbiiti jaarsi irraa hiraare. Yoo takkasiisan illaa ayyaatiina bifaahishatin mubayyina, ifa baatuu dhagaata kanaa tan. Yoo waan akkasiisan hin dhufte, awwa maarii tiyya naa kanni, waan gartee si baasisan naa kanni, ati waa intala bultiidhaaf taatuu miti, intala mustaqbalaaf taatuu miti, nukleela kanallee bakka buufteefuu numa dhoyta, faayidaa fiduu dide, silaa gaa waan takka dhahan tokkosan waa balleeysee, waan garii garii balleeysee, waan garii garii tolchuu qaba, adawwii ichitti ittisuu qaba, mana kanallee daaraa godhaa jirta, eegaa waa musannattis deebisi, nukleela keetis dhayi, eegaa nagatti haa walii kanninuu jechuun homaan qabu jechuudha. Homaan qabu jechuudha akkanaa kana. وعاشروهن بالمعروف, duba gartee isaan kanaa wajjin jiraadhaadhaa haala gaarii. Xixxee dhukkee irraan kaasin. Yoo sii taati ammoo akkanumaa wajjin haa nukleelallee natti darbitu, haa guyyaa ala deemtu saa bareeddu, ati dhugumatti dayyuus dayyuus dayyuusu لا يدخل الجنة jeeba. Intala gartee deemtee bakkuma hunda qamaatiidhaa fi lulluqataa fi nukleelaas deemtee tuma tumtu tana bakka tumtuufu eetaa la bareed tana yoo akkanumattuu naaf taate yoo jette, haa sii taatu qabadhu abbaa kiyya, ammoo ati dayyuusa hanga sun. وعاشروهن بالمعروف, wal cinqin, waan mashaqaa wal keeysuuf hin jirtu, biitii bal'oodha. وعاشروهن, isaan kanaa wajjin jiraadha, بالمعروف, haala gaariidhaan. Haala gaariin wajji jiraadhaadha. Haala gaariidhaan amala tole. Qaallichinis qaallichi ibiddaa otoo hin qabu jechuudha. Jaarsaan ni qabatti, jaarsaan hin qabdu. Yoonii fi akka namni biraan fuune kunoo jaartii abaluuti jedhanii, gariin dhiiraatis akkanaa jira jechuudha. Dhalaa kana qubta akka dhaabee aana oona qaraasuu jira duba. Manni keeysi alaa gulaalan bultii qaban laala. Ammoo intalti bultiin qabdu jechuudha. Rarraasee jechuudha intala tana. Intala namaa warra dhiiga irra fixuu jira jechuudha. Manuma keessatti dhiiga irra fixuu jira. Warra dhiiga irra fixu. Intalti huccumaa sosso'a malee humaa dhumtee, yaadaan dhumtee, ogguunii fi alaa kanaa laalan jaarsa qabdii jaanii waa takka gaa wantalti gaa bultiin tun zalgoote akkasii. Wal azzabuun hin ta'u, wal azzabuun hin ta'u, dhalaa azzabuun hin ta'u, haraam, haraama dhalaa azzabuun dhorka. وعاشروهن بالمعروف, haala gaariin yoo hojii jiraattan wajji jiraadhaadhaa. Jaartii teessan haala gaarii, haala toli je. فإن كرهتموهن, yoonii fi amala isii kanarraa tokko tokko jiraaf jibbite, dhalaan tun amala oowwitii rabbiin dur hime, ergamaan rabbi dur hime. واستوصوا بالنساء خيرا, dubra kanaan isinit dhaammadha, dhalaa tanaan isinit dhaammadha je, dhalaa tanaan isinit dhaammadhaa je. الصلاة, salaataa fi وما ملك, dhalaa dubartoota kana hunda dhaammate, dhaamsa ergamaa rabbii ka boodaa tira dhalaan tun, dubartiin tun duba. Isaan kun خلقن من ضلع, cinaacha jallarraa uumaman. Yoonii fi isaan kana niin sirreeysaa jette, abootan haawiyaan naquu qabaa jette, dhiirti wawwaanis beeku, ammoo hin naqamtuu si himee jirti shari'aani. Haawiyaa naquun qaba, amala akka dur goggodhatu san bira goggodhachuu wayisa leeyti, abootana waliin qixxeessuu qabaatan, naamusaan barsiisa jaaba. Naamusaan barsiisa jee, nama meeqa naamusa barsiiftee beekisummaanu naamusa barsiiftee bultiin gartee adda diigamtee hedduudha jira. Hedduu jira. Waa hedduu jira bara. Duba akkasitti bultii ka facaas gowwaadha, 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 gowwaan daara godha bultii isaa tana. Keessaafuu biyya alaa tanatti dhalaa yoo sossobattees namni akkasii miskiinaan jiru. Yoo hojii waan itti namni akkasii nagaa aalama kanarraa numan jirre duba. Duba kana yoo ati niin sirreessaa jettee jedhe bara, ergaan rabbiitu hime bara. Ardiisuma ergamaa rabbii qabadha. Niin sirreessaa yoo ka jettu, niin diriirsaa har'a. Tana gartee diriirsuun qaba jettee yoo itti kaate, ni cabsitaa jedhe. Uumaa siitii je rabbiin سبحانه وتعالى. Har'a tolte, har'a boru jettee maqaa ati hin beeyne, maqaa ati jaalattu haa. Bara ka ajaa'ibaa kanaan si yaamtee guyyaa boruu gartee maqaa ati jibbitu ka biraa si yaamti. Yoo guyyaa kakalee sun eessan bifte jettee dhukkee irraa kaafte, eenyu fitinaaf yoo niin sirreessaa, dubbii tanaan sirreessaa jettee itti kaate, numa cabsite. Cabsuun hiikuma jee akkasii. Saniifuu if quba baadhaa dhiirti. Hadaraa Rabbi, hadaraa Rabbi, niin sirreessaa waan ni jaamaan jirtu. Dubartiin gaafa tokko ni tolti, gaaf tokko kararraa kutti. Uumaa Rabbiin uume duba jijjiiruu hin dandeessu. Tana beekuu qabdu, uumuma Rabbitti uume. Arra tolte tafeete tan gartee muslahaa ajaa'ibaati jettu aalama kanarra. Bara Aayishaa tacaaltu jira. Aayishaa tacaaltu jira. Hay, bara Aayishaadhaa fi Habsaan faadhaatu odee kun dhiyoo tana waan godhan hin agarre. Ergamaa Rabbii hiraarsanii hanga fardarraa kuffisanii keessa jirri. Aayishaadhaa bar, yaa subhaanallah. Ati miskiinni tun gaa isaanirraan caalaa yoo jettee isatiis numa kijibtee beeka. Kana yoo fi ati isaanirraa caalaa yoo jettu taate, hay, an akkasii miti, an akkanaa miti yoo jettu taate, numa kijibte. Aayishaarra namni caalu jiru. Aayishaan ergamaa Rabbii aanaa uuna qaraasiftee siin jedhe. Ergamaa Rabbii guddaa haa. Isii fi Hafsaan faan jechuudha. Ergamaa Rabbii kana godhan. Hanga gartee fardarraa kuffisanii, hanga Abubakrii Umarii lolanii gartee dachi gara galchan kana dhiisaa jaan. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Saniif haala gaarii wajji jiraadhaadha. Gabaa ni goo gabaabsina, waan gari garii keessa nama kuchiifte. فإن كرهتموهن, yoo isii tanaa jibbitan, jibbuun ni jira. Jibbaan gartee akka guyyaa dura fuutee, guyyaa dura dhuftee sumaatiitu jaalalaan daaraa ta'ee fuudhe. Yoonii fi ka jibbitan taate, isii tanarraa ka jibbitan taatan, فعسى أن تكرهوا شيئا, dhugaadha jedhu, amala tokko tokko irraa jibbuun na jala fadeeffatti, waan an fadhu kaana maa qopheessitu, maalla gooti, atis keezii gaa 100 tarreessita. Duba gartee kana 100 tarreessita, waa gari gari irraa jibbuun dhuga. ويجعل الله فيه خيرا كثيرا, أمو ربين kheyrii gurguddoodha ishii tana keeysa sii godhee jira, quba qabaadhu jedhuba. Kheyriin gurguddoon sii godhe maal? Intalti tun ilmaan gaggaarii fasii dhalti. Yaa obboleeyso, intalti tun bakka uraati cufuun dandeenya fa cufti. خيرا كثيرا jechuun kana jechuudha. ويجعل الله فيهن خيرا كثيرا, kheyrii gurguddoo keeysa godhee jira. Saniifu haala gaariidhaan ergaa Rabbi عليه الصلاة والسلام waan jedhame: خيركم خيركم لأهله, irra caalaan keeysan kan jaartii isaa biratti caalaati. Nama jaartiin faarsite, namni sun caalaadhaa beeke, nama iddoo faaruu qabu, nama jaba. وأنا خيركم لأهله, ani ammoo irra caalaa keeysanii jee, warra isaatiif akkaan caalu ana jee ergaa Rabbi عليه الصلاة والسلام. Saniif gartee kana jee, akhlaaq ergamaa Rabbi irra عليه الصلاة والسلام, warra isaatiin wajjin taphataa, isaaniif garaa laafa, nafaqaas akkasumatti isaanii wajji kofla, haasawan isaanii dhaggeeffata, hanga gartee Aishaa wajji faa dorgommii gaaf gaaf seenee taphatu tokkotti. Amma gaa nuti amma maqaa sheekootaa bira fuudhee, ustaadaa fi maqaa sheekootaa bira fuudhee, waan akkana waan ergama Rabbi godhe karaa olii qaanfanna. Amma maali, aadaa teenya keessattis waan dilas hin jirreef barma shaqaa agarree barnootun baanu aanaa ula qaraa jirra beeka. Hanga gartee wal dorgommii godhanitti jechuudha. Gaaf tokko anillee biraan kutee jettee himma. Bira kuteetiin Aishaan umriidhaan isirratti xiqqoodhaa miti. Ergamaa Rabbi bar fiideetuma bira kuttee agarsiiftee bar. Bira kuttee agarsiifte. Amma gaaf tokko odumaan akkana jedhutti foon kun nabbahee jettee bar. Gaafa kaanis inninis waan hin dhiifne na bira fiigeetuma na bira dabree hawa akkasin agarsiisee jettee duba. Ergamaa Rabbi irraa haman. Akkana ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام halkan hunda gartee ergamaa Rabbi beera isaa hedduu qabaachuu wajjin isaan hunda wajji taphatee, kanaas gaggeessee, wajji haasa'ee, wajji nyaataa, gartee hanga gartee mana saafaa gartee guu i'tikaafaatiillee bira dhufanii, guu i'tikaafaatiillee jala deemee qaceelchee, duba gartee hanga gartee jaartii takkitti bira booluu deemu ga'uutti akkana dalaga ergamaa Rabbi عليه الصلاة والسلام. Waan ati gartee maali, yeroo gartee ishaa'ii tana dura dhaqeetii gartee wajji buhaaree buhaaree, oduma gartee amrii islaamaa guutuu tanaan deemuuti. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam akkana godhaa jechuudha. Amma nuti illee gorsa bakki dubbiin amma keessa jirtuun isiniifillee haa taatu, anillee keessumaan jira. Rabbi naga nu haa godhu, obboleessa. Rabbi naga nu haa godhu. Maaliif ergaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam laa yafruku mu'min mu'minu mu'mina. Gurbaan mu'minaa tokko intala mu'minaa takka hin jibbin. Hin jibbin. In sakhita minhaa khuluqan, yoonii fi haala tokko irraa jibbe, radiya minhaa aakhara, haala biraa tokko irraa jaalata. Akkana qoo qabaadhaadhaa jedhuba. Eessaniifuu gartee waan ahkaama gartee kana rarra'u bal'aadha duba gartee insha Allahu ta'ala. Rabbi naga nu haa godhu, waan dhageenyee gartee warra fayyadamu Rabbi nu haa godhu. Hadaa wabillahi tawfiiq, asin dhaabna.